Fagaannee galman keenye xinnaannee suuqa teenye maloo waliif hasaaqnu karaa. Maqaan koo qabsoodha dhaloota qubee sirarraa dubbii ishee keessa foon na gube. Finfinnee የሁሉም ከተማ ማን አደረጋት? Ishee kana maal godhu seetan? Qocqocaa beektu laata? Qocqocaa qocqocaatti dhoobda. Isa booddee qullaasee barbarree oltaan guyyaa tokkoon isa umurii ishee guutuu urgufamtu in urgufamti, haalaas isa booddee hin dhaabde jechuudha. Jira jirtu maxqashtii, akkam nageenyi keessan badhaadha? Arras walitti deebinee jirra gaa. Viidiyoota hedduutti bohaartu, ittiin bashannantu, irraa barattu jedhee yaade TikTok irraa, Instagramii, Facebookii, social miidiyoota hundarraas ni qabadhee dhiyaadheen jira. Maarree warri chaanalii kanaaf haarawaa taatan subscribe godhaa. Yeroo viidiyoo kana eegaltanis like gochuu akka hin daganne akkan Oromoota mara bukkee goona qarqaara. Gara viidiyoo keenyaa irraa dabarra. Namaa kalee na dawwala TikTok kana gubbaan na harkanii maal naan jaan beeytanii? Maali namnummaan akka bareedu? Maali namnummaan akka mormi isaa dheeraa? Maali namnummaan akka bifti isaa bareedduu naan jaan? Bareedinni kun eessarraa dhufe na dhageeffadhu gaasii. Fagoon deemin, anas si hima. Godaannisaaf finiinsa si rakkise daakuu faranjiitiin ofirraa balleessite. Nyaara kee immoo isa axrii hiyyeessaa fakkaatu sana kuuliidhaan gurraachessite. Rifeensi kee immoo eegee fardaatii yookaan hindiin ofirraa addee sitti gurguratte. Walumaa gala ati ruubiin kee faranjiirraa, ruubiin kee immoo hindiirraa, kaan immoo eegee fardaarraa walitti buusamtee nama fakkaattee jechuudha. Saati qo'e gisee dhiiraan wal barattu hunda maaliif an akka dhalaa taaniitii miti jettaan? Nuti maal balleessine? Afaan banteen allaanin siin baana. Hayyee, badiin kenni tokko nu maal balleessinee jechuu keeti. Maaliif jennaan isheen yeroo wal bartu mana qabdaa, konkolaataa qabdaa, maallaqa qabdaa jetteen gaafanne. Kana qofa kan isee adda godhe. Aboo eessuman lixanii rakkinni natti hammaate. Haadha manaa mucaa koo wajjin nuti nama sadiidha, makiinaan tokko taate. Walumaa galatti namni biyya lafaa kanarraa hangam buufatus bu'a. Nagaa jedheen beeku idhii maxuuxaa du'a. Te dhugaa rabbi dhugaa kee jette. Maarree anis subscriberoota 13,000 geera. Ammas subscribe godhaa isiniin jechaa jiramanii, subscribe godhaa, subscribe godhaa. Kaleessa amma maal ta'ee seetani? Inumaan deema masqala addabaabaayii yeroo deemu mucaa wayii antee naa naan jedhe. Ishi jedheen deeme bira naa naan jedhe. Ishi abbaatee wayye jenna Finfinnee maanno naan jedhe. Finfinnee yoo Oromoo noon jedheeni goobaz. Naatun goobaz, naatun goobaz naan jedhe. Ishi jedheen deemuu feddan jedhee qoy deebi'een ati garuu eessa jiraattaan jedheeni sabbataa naan jedhe kan antaraasun naatun jedheen biraa deeme. Maalidhaa? Finfinnee sabbataa ta'anii, burraayyuu ta'anii Finfinneen kan Oromooti jechuun maalidha? Kottaa deemaa galaa boole. Nuti toleetu boolee allaa qabsoof jenneetu. Asaambusaa nyaachaa kan boolee ollu qabsoof jenneetu. Bakka Finfinneen kan Oromooti yeroo jennu boolee olla kaa. Malee burraayyuu ta'anii Finfinneen kan Oromooti maalidha? Kottaa boolee olumaan asaambusaa nyaanna. Girgirii dhiisaa. Koottu boolee galin waliin jedha. Boolee tee'a. Eshira bunee horaa mateet. Burraayyuu mateet. Shaakkisoo mateet. Nageellee gujii mateet. Ngal ko boolee gala asambuusuma waliin nyaannaa nuun jedha. Eshira koo qaburaachuu keenya. Abbaa girgirree asambuusaa nyaannee birrii asambuusaa hin turuu kaffala. Biyaans sanuu booleen teena jedha. Finfinneen teena jedha. Akkami asambuusa nyaatte? Biyaans qoqorii nyaatuu hin qadduu. Girgirree dhiyeessu bulchaa. Hadiiroo walin dhibinaa, walin dhibinaa. Finfinnee teessees burraayyuu teessees abbaa biyyummaarra eenyu si dhorkuu hin danda'u. Keessumaa immoo keessumaa dhaloota qubee yeroo ilaaltan fuuldura Oromiyaa ilaaluu sin hawwisiisa. Haa ilaallume. Finfinnee የሁሉም ከተማ ማን አደረጋት? የራሱን አስቀምጦ የሰው መቀማት ይሆናል እንዴ በይነት? አይሆንም። በጣም ያሳዝናል። በእውነት በእውነት ታሪክ ያላወቀ ሰው ሊናገር ይችላል። ምናልባት ተመልከት፣ እቺ ሀገር ከጥንት ከመሰረት የኦሮሚያ ሀቅ ናት። መጀመሪያ ኦሮሞች የተገኘባት ፊንፊኔ ናት። ይህ ህዝብ ለማስጣራት ስንት ቄሮ የታረደባት። Yeroo tokko tokko ijoolleen Oromoo afaan Amaariffaa baruudhaaf yeroo isaan yaalan yaaluu qofa otoo hin ta'in fedha guddaa irraa qabu. Yeroon argu baay'een aara. Amma garuu yeroo tokko yeroon haala kan biraattiin ilaalu Amaariffa baruun xuruudha. Maaliif jennaan akkana laafaan isaaniitiin likkilikkisee itti himtaa jechuudha. Maaf wal sakaalla, maaf deemsa wal dhorkina, rakkoon keenya cimaan kana. Waliif hin yaadne, walitti yaadne malee, dubbiin keenya badii dhalee. Maal maali dhugaansaa, maal inni naan galle waansaa, walii keenya wal hubee. Fagaannee galman keenye, xinnaannee suuqa teenye, maloo waliif hasaaqnu karaa, lammii koo wal mararaa. Fagaannee galman keenye, xinnaannee suuqa teenye, maloo waliif hasaaqnu karaa, lammii koo wal mararaa. Annaa dhaloota akkasii horaa lammuu mataa gadi qabna jettanii yaaddu tasan taatu dhiiroo. Maqaan koo qabsoodha, dhaloota qubee, sirarraa dubbii ishee keessa koo na gube. Dachee dhaqa maalee galti dhaba taate, lafa anna ayyoo akka lagaa yaate, dachee dhaqa waaree lubbuu itti laate, lubbuu itti laate. Nuti garbummaan hin baannu, kaane gantaanaa falmaannu. Yeroon kaasee daran baanirraa irraa nu baase rabbiin kiyya. Wayyaa qeerroo kai lafaa, wayyaalee diina Oromootiin qadiidai lafaa. Wanni barbaannu bilisummaa, sabni Oromoo dide garbummaa. Ka'ii gali jennee maal hin beektu? Sitti manii waan dhageettu. Sitti naaman teettu. Oromiyaa teenya, Oromiyaa teenya nu dhaaduu hin dandeettu. Kan baadiyyaatti akkas sammuu qoratan osoo magaalaa dhufanii magaalaa miil tokkoon dhaabu jechuudha. Ijoollee, ijoollee kooti yoo jenna. Ijoollee, ijoollee kooti yoo jenna. Ijoollee, ijoollee kooti yoo jenna. Ijoollee korma. Ijoollee, ijoollee gaafa filatti. Ijoollee, abidda mooree. Ijoollee, ijoollee lafa dikaatti. Ijoollee, ijoollee yoo biduu didde. Ijoollee, ijoollee si yoo waareessa. Ijoollee, ijoollee lafa seenaatti. Ijoollee, ijoollee zammasii yoo ijoollee yaa gaarii yoo ijoollee, ijoollee zammasii yoo ijoollee. Dhumuun qabu ture, dhumuun qabu ture. Ayii gaamatiiwwan qashtii, viidiyoo tanarra isiniif qabadhe dhiyaadhe kana fakkaatu turanii. Hanga viidiyoo kan biraa walitti deemnu, warri chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe gochaa, viidiyoo kana warra like hin goonanii like gochaa, hanga viidiyoo kan biraa walitti deebinutti nagaan isin haa baay'atu.